Egaa guyyaa kaleessaa sharafni maallaqaa gadi bu'ee kan ture guyyaa har'aa karaa gabaa gurraachaa hedduu dabaleetiin jira. Meeqa dabalee kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaallaa. Guyyaa har'aasii kan biyyoota 13 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Ameerikaa doolaara, Yuuroo, Kaanaadaa doolaara, Paawundi sterlingii, Dubaay diraam, Saawudii riyaal, Kuweet diinaar, Kaatar riyaal, Joordaan diinaar, Bahaariin diinaar, Oomaan riyaal, Israa'el shekel, Indii Rupii kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Nagaan Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Jaanwarii 9 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hedduu dabaleetiin jira. Meeqa dabale kan jedhu hamma dhumaatti otoo viidiyoo irra daddabarsiin caqasaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Obboloonni Joordaanii fi Beerut jirtanii Ameerikaa doolaara yeroo jedhu Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 187 tuqaa saantiba 25 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 85 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150 tuqaa saantiba 91 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 150 tuqaa saantiba 52 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 218 tuqaa saantiba 16 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii Yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 88 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii Yuuroo tokko 174 tuqaa saantiba 04 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Yuuroo tokko 174 tuqaa saantiba 23 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 16 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 77 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko 251 tuqaa saantiba 37 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Paawundi sterlingii tokko 205 tuqaa saantiba 88 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Paawundi sterlingii tokko 197 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Paawundi sterlingii tokko 174 tuqaa saantiba 01 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 04 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 95 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 29 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Dubaay diraamii tokko 40 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 99 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii
baankiin Saawudii riyaala tokko 43.01 sharafaa ooleetiniin jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 40.43 sharafaa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40.13 sharafaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 610.93 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 493.50 sharafaa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 481.10 sharafaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49.98 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 264.43 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahariinidha. Bahariin diinaarri tokko 497.34 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Omaanidha. Omaan riyaalli tokko 487.47 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 58.99 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2.15 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Akkasumas qophiin kun yoo isinitti tolee laayikii godha. Hiriyoottan keessan firoottan keessan hin fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.